Lama dhiiratu fuudha hoo jettu kana maal jechuu barbaaddetti? Jechuun kaa dhiiraa fuudhe jechuun jagnummaadhaa bakka kaa nama ofitti amanu confidence qabu jechuu seegalee lachuu bulchuu danda'u. Akkoo ani akkamitti tuffiidhaaree kuni lamayyuu namatu fuudha dhiiratu fuudha kan jettuuf. Ani jechuun akkasitti akka fudhattu miti fatii. Jechuun kiyya dhiiraatu fuudhaa jechuun. Ati maali jechuu keeti as biratti? An dhiiramti? Ati maali jechuu keeti lamayyuu dhiiratu fuudha jechuun? Dhiiraa miti isin hin jennee baran. Maal ree maal jedhe? Afaan namichi jirtu afaan kiyya nan baane dhiiraa miti afaan kiyya na bee nan baane. Waan isin jedhe dhiiraatu fuudhaa. Darbii wayii nan afeerre bisa amma bakka asitti arginu. Sargii nan afeerre bisa asitti arginu. Sargii affeerameeti malee maal godhuu nama affeeranii? Yaa nama yoon ittiin darbu qaba Roomaa nama. Maal si fayyada? Biyya biraa jirta sargii namni na yaame maal godhu? Biyya biraa jechuun. Biyya biraa. Wanta An biyya biraa jira. dalagaan maal fakkaatti mee? Dalagaan akkoos godhu. Innaa faamiliitii akkamitti jirtanis nu? Waan hin jechuu barbaadu. Akkana jettee na ilaalin barnaati. Faamiliitti wayimuu barbaada. Lamaa boona altasu? Rakkifte. Toli taa'i. Akkam akkam si goggodhe? Atiin na qabe akkam akkuma nama wallaala michoota kun. Nama yuutuubar rogaa yeroo misa akka nama gammaddi shamarreenis dhiirtee dhugaadha waan jiru. Maal jette? Duba maali jirtu? Maal jette ammaati? Maal hin jee? Walaa qaban. Inna. Faamilii uummata jaalalaa jirtanii? Mee du'aa godhaa lubbiyyaan karaa deemaa jirti barnaati hundi keessan du'aa innaa godhame. Kila obboleessa akkam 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 si goggodhe? Sa'aatiin illee naggahe. Deemuu yaadda? Sargichi dhiyaate. Guys, naaf eeri. Siif gammadaan. Sargichi illee dhiyaate. Sa'aatiin illee dhiyaate. Egaa. Gammachuun ta'e gammachuu xiyya waan ta'eef. Bilbilaan sa'aatiin ga'eensa. Yaa akkas taatu. Deemuu yaadda? Sa'aatii daqiiqaa muraasan qaba yoo haasaa barbaadde kottaa sa'aatii muraasa. Si kennuu hin danda'a. Walitti. Sa'aatii muraasa si kennuu hin danda'a. Walitti. Dubbii kana kameraa ilaalta deema. Akka biraa ilaal. Wallaahi ta'e. Sa'a muraasa qaba. Suuraa dhiisuu qaammatan. Mucayyoon na bilbiluu jira. Mucayyoon na bilbiluu jira xiqqoo ta'anii fitanii turanii haasa'u. Suuraa dhiisuu qaasan. Mucayyoo. Mucayyoo bilbiluu jira. Mucayyoo na dubbisu jira. Mucayyoo bilbiluu jirti haasaa haasaa seeraa yoo. Mucayyoo maaltu si dubbisa? As bakka qophii deemuudhaaf. Bakka qophii deemuudhaaf. Ishee siraa boore? Yoo xumuratti rakkoo hin qabu si cufuu hin danda'a. Yoo xumuratti rakkoo hin qabu si cufuu danda'a obboleessi Atiraa Arafaat Tofiq. Okay, Fati galatame hayyaa. Arafaat Tofiq. Wayye Fati. Lubbuyyee. Wayye. Rakkanne. Wayye bro. Ha? Wayye sume. Mee afaan Ingilish na barsiisa. Guys, please. Maaliif? Maaliif afaan Ingilish? Natti bareede bakka barachuun. Maal jechuudha afaan Ingilish na barsiisa jechaan? English for Ethiopia. Please na barsiisi dhugaa rabbi hin jaalladhu. English for Ethiopia waan isin akkana itti argisanii galaan jedhe. Walaa kabajni wanta qaaf hin taane. Guddoodha. Waan isin amma kana yaraartu isin hin galleessu. Intal, kanaan irratti qo'atte. English for Ethiopia. Hey. Fati guys, ani illee biyya arabaa deemaa jira yeroo fi hin baradha ture. Waan baradha. Na barsiisa xiqqasho yeroo. Hin dararame akka malee. Babe. No. Ma. Walaa qaban. Fati. Sagalee isa babes hin jedhu sun. Eenyu sagalee isa babes hin jedhu sun. Na barsiisi haa. Eenyu sagalee isa babes hin jedhu sun eenyu? Eenyu? Sagalee kalee qabdii minurraa dhiisu haa. Haa? Kalee kalee qabdii. Koo Ingiliffa maal irraa goota reet? Ingiliffa maal irraa goota? Fati maal naan jetti haara dura ni yaadattaa? Arafaan dhugaa rabbii dubbachuuf arafaan nama kamii oli bootaa si qabaa siin kabajaa waan barbaadde bara narraa argattaa akka obboleettii naan hin jenne guys waan barbaade akka obboleessaa naa godhe. Bakka niin caccabsaan beektaa waan tokko yoo sodaatte hin bartu. Namni akka kiyyaa kun amma waan hunda ni bara waan ta'e daffaariidha hin sodaatu. Natti hima. Kanaafuu waan si godhu reet? Yoo hojii haasofta anis siniin haasawa. Okay, no problem. Tell me, no problem. What's your name? My name is Arafat. How old are you? How old are you? Yommuu beeku jechuun ati numa ashee jechuun as jalaa qabadda. Nama fakkeenyaaf gita namni tokko ijoollee boru feete kam jettaan? Maqaa gaafattaa, bara dhalootaa gaafattaa, eessa akka galu gaafattaa, eenyummaa isaa akka qabu gaafattaa. Yaa sanii miti. Fakkeenyaaf amma ati eessaa natti akkasii. Jaalalaa kan hin beeku. I love you, I miss you. Mudi aaroo ani hin barataa ifiti bannaati. Wallahi hin baraa ani garuu yeroo. Innaa waan ishiin jechuu barbaade. Laa ati kami nagaa warra eessaati. Where are you from? Where are you from? Where are you from? Eessarraa ati jecha where are you from? Ati caluma jee asi fakkeenyaaf amma akkaan waan I am from ani ani am from asirraa dhufe biyya kana bakka kana akkas naan jee gaate akkas wal jalaa deebisnu malee akkam si barsiisa. Qoy amma fakkeenyaaf akka nama amma anaaf ati wal bira jirru ati eessa naan jette. Laa laa mee nama akkanatti amma isaaf rakkattee bara. Wal akka bayu. Kasongoo yee qaru lubbuu yee nama qal'aalee seenaa asitti ani ingiliffan barsiisa isin. Walaa kabaju. Waan inni jechuun wanta jechuun hoo fakkeenyaaf amma akkana wal agarraami viidiyoodhaan amma akkanatti fakkeenyaaf hin jemmaas marree marree jettee. Naa gala, naa gala. Naa gala, naa gala. እና fiidiyoon akkatti inni akka jettu akka jechuun ni barbaada amma akkami warra isaa ta'e eessatti na beekta eessa na beekta jechuun yoo fedhe. Eessa na beekta jettuu ni barbaadda. Lammaffaa maal jechuun ni barbaadda? Akkas namaan jechuun barbaanne namaan hin jaallanne jechuun ni jiraami. Gizee fakkeenyaaf nama wajjin biroo feetu. Kamsi ibsaree maal isaa barbaadda? Maal ibsuu fi maal jechuun ni barbaadda isaan? Yaa wallahi hedduu tajaajila. Amma fakkeenyaaf hin dawwalii hin dawwalaa ni jira amma alaa kulli waan na barsiistu waan isaa. Warra isaati. Akkamitti dawwaluu dandeessa akkam? Where are you from? Where are you from? Ati eessarraa jettaan? Where are you from? Warra eessaati? Sabiraa'oo? Kabiraa bakka haa. Dhisi xiqqishuma xiqqishaan na barsiista bakka. Gabiraa'oo maal jechuun ni feetaati isaan? Gabiraa ani waa hedduun jechuun ni fedha haa jechuun. Ingiliffaan si himaan ችግር የለውም. Haga beekurra. Ha? Bakka dhis enna. Walaa qabani. Walaa qabani. Garuu afaan Ingiliffaa san baruudhaaf hedduu nama dirara. Walaa qabani dubbee waan jechuun ni barbaadani si himaan ati. I miss you Naa jechuun. deebisa haa. Si yaadee. Si yaadee. Akkasii akkaan jechuun ni fedhan. Hin bareeddaa. Warra isaatii akkamitti nambara harkachuu. Kana bareedee. Ati immoo waan biraa keessa meera xaabaan akka qalqalaa jirtu. Hin bareedaa. You are so beautiful. Where are you from? Eessa? You are so beautiful. Baay'een ta'a. Beautiful in durbaani gaa dhiiraan maal akka jedhan nuun beeku. You are very handsome. You are very handsome. Yo. Maal baddi handsome. Yeah? How old are you by the way? Oh, Fidi fidi. waan jettuun? Hey, Oh. jettuun? I hate you. Walaa walaa. Cufi cufi gitti. Amma Waan inni jechuu barbaadu. I hate you, brother. I hate you, brother jedhee. Haa biraas jechuun obboleessa jechuudha inni. Brother jechaan. I hate you, babe. I hate you. You are a stupid man. Eh? Amma serious. Walaa qaban. Waan na barsiistu keessaa amma akkamii bakka hin jiraami. Ah. Mee waa rakkannee hin baraa bakka adisi hin baraa. Inni maal hojjetaati? Siima, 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 siima hanga beekurraa. Na himi. Wallaahi. Wallaahi na himi. Ani maal kana yoo sin taane? No. Garuu haa yeroo fedhe sanitti naan dhufu haa wanni amma itti naan jiru. Sii dhufa qabattee deemta amma inni rabbummaan isa haa rakkisu akkana akkasi rakkisu kun. Eessarraa where are you from jedhiin dura. Eessa jira inni? Beeku maal isa maaliif beekaa amma nama biraa jiru barachuu yaada gana arabaa jiru. Gaafa Dubaay deemtee bitaa. Gazongo yee. Wambar. Achi bee Arabiidhaa bara. Arabiidhaa bara achi biyya san Ingiliffaa miti. Baay'ina. Yaa san siin jaabar. Saniifin siin jaabar wallahi. Habibi. Habibi, shahwa dhiira amma yoo ol baate immoo akkam waan barbaadu. Dhalaadha. Dhalaadha. Dhalaa maal godhee afaan taasise dhalaa maal godhuu arabii afaan haasuuf taate. Dhalaan namaa miti qoy. Dhalaa maal goote dhalaadha. Arabiin baratta kan haasatu arabiin moo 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 khafiif marra yaani moo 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 intini miti hin ulfaatu. Maal? Hin ulfaatu. Ana haara qabu akkanatti Paakistaanis rakkisa kana na agarsiisan lakkoofsa naa kenniti. Maali jirtaati? Ammaan hin jira si toroggomu jira afaan taa'ee kinoo macarrashaan kiyya kana ta'e. Macarrashaan kiyya afaan ta'e. Ba jechuun bar waan takka takka hin jiraame. Fakkeenyaaf amma nama tokko hawaayiin hin jiraame. Yoo wal baruun ni feete amma yoo nama afaan tokko haashu kan ta'e roolmaan akkasitti hojii haashu dashee galee nama afaan tokko haashu.